Bashurreef sareeyyuu seera tume Oromoon. Seera hin cabsu, dhugaan balleessu, namni tokko nama hin ajjeesu. Namni tokko yoo saree nama ajjeese, abbaan saree jala ajjeesan dhaddacha dhaqee yoo himatu maal jedha? Eeddicha kiyya, qeerricha kiyya kanaa dutuu malee irratti hin dunne, ka funyaan natti hin bunne, daawaa alatti na baasee naa jedhi jedhaan. Abbaan dhaddachaa ma ajjeefte egaa karaa dhufuu na dhoorge, malkaa bu'uu na dhoorge, kanaaf ajjeesedhaan. Abba narraa dhoorge, narraa hidhadhu jettaan malee sirraa hidhadhu seeratti matta malee ajjeesuu hin qabdu. Jibicha ilkaan lammacha godhe shan kafaleeti. Abbaa saree sanii jibicha ilkaan lama godhe shan kafalee hoolaa dullattii saqalee saree illee gandara deemee waamee nyaachisa. Saree illee gosa ofii gumaa nyaatte jechuudha. Bashurree yoo ajjeese, haati bashurree dhaddacha dhattee yoo himate. Riiqattuu mogolee tiyyaa, hirkattuu akka ilmoo tiyyaa, eedduu faaya mana kiyyaa. Faaya bineensa na nyaachisee naa jedhi jettiin. Maa ajjeeftee gaafate. Maal killee goora irraa na fixxe, lukkuu qooxa irraa na fixxe, jajii haadha irraa na fixxe, kanaafi jedhaan. Narraa hidhadhu jetta malee sirraa hidhatuu baattu seeratti matta malee ajjeesuu hin qabdu. Haadha bashurree sani wandabbee tokko bitee elellaa saddeeta lamaa kenne, bashurree illee.